ka'ee harkisi milkeessu harka kee qabu. Maqaa Gooftaa Yesuus wanti dhaloonnitti wal'aansoo qabee dadhabee sirkatti hamu'amu. Wanti ammarratti wal'aansoo qabdee garatti qabdu wal'aaltee mataan si dhukkubee irraa kee deebi'ee argatee. Mo'ichi harka kee galee. Mo'ichi harka kee galee. Mo'ichi harka kee galee. Milkoomina sirratti dubbatee Waaqayyoo cal jedheen dubbatu. Harki kun irraa kee milkaa'ee. Yaa harka nanaa hidhattima. Irraa kaatee sagaleen sirratti dhufeera. Dubbiin sirratti dhufeera. Hidhamtee teessatu hin taane milkooftee dalaanii. Jedhaanii ammas. Jedhaanii ammas. Jedhaanii ammas. Yaadinaalee Yesuus. Harka nama simbira qabaa taa'ame qabaamachi mataa. Kebenaate jadinya orang bukan orang ala jambanan jadi wakai bahas cukai negara cacung ketelati jemi wa ala cocok ala shin ala kau kelus berapa bahasa burri famina masih beran lapat au tujra mana dan wakayo jamba namuta am akata sa afur kullu ratil lapat au Memberi cabai ifate ay malakatinin Ziyabe lumpas kedusin dilay Sabakan ay mansana kami Namuta itu figani milkaurat na bani Malwa kayo maling ko na dyan narga Amma apurikul kulun diri niya sa narga ta Milkaurat na dyan Kami matay Wanjani kaatawallalani Wanjani dubbatawallalani Bayi namoto majalalim Namoto jalalot okatu Wanti sanu jatan harka rukutame Waaqayyo amma milkitaanan biraga biyya kanaaf namoota dibaman namoota milkaan har'a ittan bu'a milkitaan naan jedhu uwwadhanii lafa dha'u uwwadhanii iyyu waan isaan iyyisiisu hin beekan Waaqayyo gadda kanan gammachuutti qayyara naan jedhu qaba jalqabeera am hey qaba namoota baay'eedha qaba tinammaati reelaa baabaa Ammas tinamma qabasi dora la baba shia berangana anjere waqesh kasa sani kafalale nan jere waqesh hundu bana man deman nan jere waqesh qaba lafa akkanama duyeto qaba የእግዚአብሔር መንፈስ አፍሩን ሁሉ እንላንታ ከደም ተከረቡስተ akkanama duyeto achu bachibsa qassedaana baasa warra kukufanachana baasa boicha sanin kolfatti qayyara nan jere waqesh boicha sanin kolfatti qayyara nan jere waqesh gadda sanin gammachuutti qayyara nan jere waqesh qaba fida mayyo duguma natu namata jedhu jolle sadi duguma atu an namata duguma ji waqayyo na arga duguma waqayyo na biraga jedhu si biraga ya furu kulkulu namma qaba hida ke kafala de waqayyo kasa ke kafala de waqayyo afura kulkul milkitan itti goda duttuma naman demani kisara kesan jiratani ijolle kon nan ka'a ijolle kon nan farada ijolle kon nan dubbadda nama dubbatu warran qabne fin ka'a harka kolol kaasa firdi kon dheeressu nan gabaab sadeera waqayyo ija kenna busi karan namoota baay'ee bira gaafuru kulkullu namoota sammuu gurguddaa baatanii dhokatanii taane namoota dibata baatanii dhokatanii taane harka waaqayyo birangaanaan jedhe garatti gorani wallaalani gara waan qabanii waan dhisani wallaalani irraan bananaan jedhe gooftaa yaadinaal Yesuus ahunum amma sarkaan jira waan dhaqee nama rukkubatu akka allaatti adaadi maana naan ulfina isaanii badan deebisa maqaa isaanii badan deebisa carraa isaanii badan deebisa naan jedha fura qulqulluun gargaarama afura qulqulluu keessummeessa nama baay'een gargaara naan jedhe gooftaan nama baay'eerraan hidhaa hiika naan jedhe gooftaan warra iji namaarraan jirre muuda naan jedhe gooftaan lafaan kaasa kanaan boodan gaddani kanaan booda hin booni lafaan kaasa naan jedhe waaqayyo Yesus
Buani lokatatti galani. Qobatti galani buani. Yeroo nama keessa deeman sobanii kolfanii. Yeroo qobatti galani immoo boo'icha duwwaa kan ta'an duuba gara keessa baay'atee jira. Nawaa binaan jedhe Waaqayyo. Maal goota abbaa koo jennaani. Ijaan baasaa fi maal goota abbaa koo jennaani. Nan faradaa fi maal goota abbaa koo jennaani gagoo kaasaa fi. Yoorara baabaa shaa. Nan gargaara. Firan taa'uudhaan jedhe gooftaa. Abbaa faadhaan taa'uudhaan jedhe gooftaa. Nan ilaala galmee isaaniidhaan jedhe gooftaa. Yoorara baabaa shaa. Riina boqoo namoota dhoofatanii. Bilbila isaanii illee namarraa kaasuu sodaatanii. Gumaarii kana keessa dhokatanii taa'anii. Wayyoo idaa keessa jedhe. Wayyoo carraa koo kanuma ta'e. Anillee kanan taa'ee eeggadhe jedhani. Hafuura qulqulluu nama lafaa kaasanaan jedhe. Isa milkoomina dhawwa irraa kaasa. Harka isaanii milkeessa. Carraa isaanii milkeessa. Bilbila isaanii deebisa. Maqaa isaanii deebisa. Dandeettii isaanii deebisa. Seenaa isaanii deebisa. Iddoo aarsaa koo dandechaa sanaa jedhe. Weela baala baashaa. Nama keessa jiru har'a itti himi kaasaa keessa nan kaffala jedhee itti himi. Waaqayyo kaasaa kee kaffala. Mana kee kaasaa kaffala. Jireenya kee kaasaa kaffala. Hojii kee kaasaa kaffala. Kata milkoofte taraani jedha dabalaati jedha dabalaati jedha dabalaati carraan kee harka hormaan galu galateeffadhaa dabalaa ammallee. Olka sila jajjera olka nama dhaabbii irraan fagaatina kan dhaabachuu hin dandeenye waan jiruuf irraan fagaatina. Kasika raskena stagurun raskena sota nabe gabra kota. Kesan harka namatis harka dinatis bayar. Carraan kesan harka bayar. Beddeli kesan harka dinatis pasera. Olkaasa agar kesan olkaasa. Harga tiga batu geraman tiga ba. Amma kana boda beddeli sari namota jerat juga kau. Geram pada dewa kai.
Samin jalisa Usale buburra ke magasa bisa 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 Usale buburra ke Galata ya enune mana khojna Mugera rambaste Galata ya enune mana khojna Mugera Galata ya enune mana khojna Mugera rambaste Varsina jana Nakama jalisa Usale buburra ke magasa bisa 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 Usale buburra Hallelujah Amen Dirinya binawa kayo Hallelujah Torbe kun torbe hikama sinifat Torbe sinite milkooftan sinifat Kalletti hundumaan torbe mo'ichaa sinifat Maqaa Yesuus wanti kamuu karaatti qabee sinin Amin Darbaa dhaala Hallelujah